Akkuu takkallee isarraan fuudhu, isarraa ol hin fuudhu jechuu kan namni isan feene ka dirqiidhaan imaama namaa ta'u. Man sallaa salaatan lighayri waqtihaa, ammaas namni salaata yeroo irraa baasee salaatu, ka ammaas akkasuma wudu'aas kan hin guunne, khushuu'aa rukuu'aa fi sujuuda kan hin guunne, salaanni san duuba salaata gurraatti takka taateeti ol baati. Maal jetti? Yaaboo Rabbi si haa hadiyyeessu kana hadiyyeessitetti, yaaboo Rabbi si haa talisoomsu kana talisoomsitetti, Rabbi si haa laaffisu kuma na laaffiftetti jetti. Hogguunii fi xiqqoo ol deemte duuba osuma isiin samii dheeyxee bakkatti galmeeffamtu hin dheeyne, salaanni san maramti akka huccuu dhumteetitti guyyaa qiyaamaadha akkasitti huccuu dhumte ta'uudhaan fuulli isaa keessa cafaqamaanii haa if eegguuhii ija namnuutu. Obboleeyyan kiyya, namni salaata keessa osoo jiruu kara samiidhaa ijaan ol millate, Rabbiin ija isaa achitti hambisuu kafirraa eeguu ja. Ammaas nama salaata salaatu dura dabruurra inaawaa dilii namarra katabamturra amata 40 dhaabbachuudhaatu irra jira. Kaammuma xiqqaa inni salaatu sun dhaabbachuu hin dandeenyee jarjaraaf nama dura dabru jechu. Namni salaata kana irratti hin tiifanne guyyaa qiyaamaa namni inni wajjin ollaa ta'u Qaaruunii fi Fir'aawnaa fi Haamaanii fi Ubayy ibn Khalafii jedhan ajjinaadha. Man jama'a beeyna salaatayni, namni salaata lama uzriidhaan malee walit jam'ii godhu fulaa gurguddoo kabaa'iraa dalagee ja. Namni jum'aa 3 wal faanaan bilaashuma dhiise Rabbiin qalbii isaa qollofee ja. Ammaas man kaada li ahlil madiinati bisuu'in adaabahu Allaahu fi nnaari dhu'uubal milhi fil maa. Namni warra madiinaadhaatiif yeroo san keessa warra madiinaatii ganama islaamaa hundattuu jechuu arra namni nama Rabbitti amanen maluma baasu akkamittiin isaan cabsa, akkamittiin akkanatti isaan cabsadha godhu, Rabbiin guyyaa qiyaamaa akka isi soogiddii bishaan keessa baqutti isa beeysu malee waan taane ja. Ikhwaanii, man hafiza alqur'aana summa nasiyahu, namni qur'aana haffazee eegasii qur'aana sun irraanfate musiibaan isii irra guddoodhaatti hin bu'iniitu isa bu'ee ja. Man ihtakara xa'aaman, ammaas namni nyaata yeroo rakishaa bitee kan ummanni itti haajamu kan magaalaan bakkaa dhabamte haanaa qaalaa'uu je'ee waliin taa'u namni san abaaramaadha je. Ammaas namni ifii nyaatee garaasaa guuttatee bule kani ollaa isaanii ollaa isaatti namni beelaa waan ka jiru beeku namni saniis abaaramaadha, akkasi quba qabaadhaadha je. Maa aamana ja hadiisa keessan nabiin sallallahu alaihi wasallamiin umaahuun amannee namni ifii garaa guuttatee ollaan isaa beelaan bule ja. Man halafa alaa yamiinin mutacammidan kaadiban, namni osoonii fi beekuu kijibaan kakuu takka irra kijibe teessoo isaa ibidda jahannam keessaa murate boota, akkasi quba qabaadhaa ja. Amma namni kakuu kijibaatiin horii namaa qabeenya namaa tokko murate Rabbiin jannata isa irratti haraameeyse, ibidda Rabbiin isaa mirkaneeyse ja. Wanni inni kakuudhaan fudhate san xiqqeenya keessa muka suwaakaa ka ilkeen siwaakkatanillee maan taane. Ammaas namni nama zaalimaatiif gargaaru jechaan ta'u gochaan ta'u nama miidhu, nama dhiibu, nama mirga namaa dhiibu cinaa namni dhaabbatee nama san gargaare Rabbiin isarraa qulqullaawe, nabiin sallallahu alaihi wasallam isarraa qulqullaa'e, inni warra ibiddaati je. Namni Rabbiin aangoo takka harka kaayee, aangoo wayii takka harka kaayee waan san irraa dagate guyyaa qiyaamaadhaa Rabbiin jannata isarratti haraam godhee ja. Ammaas namni nama muuminaa tokko nama islaamaa waan inni hin qabne irra kaayee waan isa bira hin jirre inni kun kakkanaati je'ee ka maqaa buuseef Rabbiin laga tokko ka maqaan isaa radqatal khabaal je'amu isa naqaa je. Radqatul khabaal kun maali jennaan dhiigaa fi takkaahuu maamama warra baalagummaa dalagu keessaa yaa'u san isa obaasaa jee guyyaa qiyaamaadha. Ammaas namni waan akka shimbirroo haa ta'u waan akka adarii haa ta'u bilaashumatti taphachuudhaaf jecha ajjeesu guyyaa qiyaamaadhaa wanni san lallabeeti himata, yaa Rabbii kiyya feeydaadhaaf nan ajjeefne, yaa Rabbi taphachuudhaaf na ajjeese, lubbuu tiyya waan keessan na baase naa gaafadhu, silaa na nyaatee illee nyaataaf hin ja'aayii je. Namni guyyaa addunyaa tana irratti xiilaa tokko nama dhehe, ulee takkaan ka nama dhehe, yooniif irraa kafalamuu baate, yooniif nama san irraa dhiifama gaafachuu baate guyyaa qiyaamaadhaa irrumaa kafalamaa je. Ammaas namni firaasha abbaan manaa bira hin jirre haadha manaa jaartii namaa bira kagettaa'e guyyaa qiyaamaadhaa Rabbiin hubaabaa yookiin jawwee isa qopheesseeti jawween isarra taa'ee isa xuuxaa je. Ammaas namni bilaashuma kakate kakuu kijibaa Rabbi amantii islaamaa irraa na haa baasu je'ee amantii san irrumaa bahaa je. Obboleeyyan kiyya, man qaxa'a arhaamahu, namni rahima isaaf irraa mure jannanni isa irratti haraami. Namni nama muuminaatiin ammaas ati kaafira amantii irraa baate yookaan faasiqa je'een yoo namni san akkas tahe malee isuma irra deebiti. Ammaas namni islaamaa lamaan ogguunii fi wal lolanii mancaadhaan taatu sibiilaan taatu uleen taatu wali ori'an ka ajjeesee fi ka du'ees lachuu warra ibiddaatii je. Hogguu kana sahaabaan gaafatan duuba nabii rabbii sallallahu alaihi wasallami, yaa ergaa rabbii, ka ajjeesellee waan ibidda seenuuf beeyne, ka du'ee hoo maal jennaan, inninis bersilaanii fi carraan isa godhu baate inninis ajjeesumaaf deemaayii je, isaan lachuu waliin warra ibiddaati je. Obboleeyyan kiyya, namni namaaf haasidu, namni namaa hinaafu, namni namaaf waa quudhuu dhabu, namni san qadara rabbii, waan rabbiin fadhe, tola rabbii dura dhaabbachuu jira. Inni nama saniimi falmuun jiru rabbii akkasi quba qabaadhaadha je. Ammaan namaa quudhuu dhabuun, namaa hinaafuun akka ibiddi qoraan nyaatee daaraa godhutti toltuu namaa nama duraa daaraa gootii je. من كان في قلبي مثقال حبة من خردل من كبر كبه الله لوجهه في نار جهنم. Namni hamma mithqaala zirraa takka naan namarra jiraa jechuun ifol guddisuun boonni isa keessa jiru, rabbiin guyyaa qiyaamaa fuula isaatiin jahannam keessatti darbaa je. Namni osoonii fi beekummaas haa namni kofluudhaaf kijibu, haa namni kofluudhaaf kijibee waan hin taane himu, فالويل له ثم الويل له ثم الويل له بلسان محمد صلى الله عليه وسلم. هلاكا إساف جرا، هلاكا إساف جرا، هلاكا إساف جرا جي نبي ربي صلى الله عليه وسلم. نبني mana jiguudhaa deemu takkaa'uu dhagaa muka bakka jiguudhaa deemu beekaa bira taa'e, namni sanis rabbiin irraa qulqullaa'ee lubbuu isaati halaakatti if darbee jira. Namni saree bilaashi guddise maas akka saree manan eeyne, ta ooyiruun eeyne, ta waa takkan eeyne, guyyuma rabbi irraa bari'u qiiraaxa gaara gurguddaa lama ka toltuudhaati irraa irra taa jee. Yoon ifi toltuu ha qabaatu ta'e dhabummoo hamtuudha akkasitti irra katabamaa je. من كذب على محمد صلى الله عليه وسلم، أما زكنا جالال نبي محمد الرخجب خاي وصوني في بيخو نبيني أكن جئن إفماف نبي داجي خجي تيسو إبد خيسا أكمرتو جي. يا معشر المسلمين، يا أمة إسلاما قد أجيا درتن كوني gorsa waa'ee magaalaa ibiddaa ja'uuti. Nuti xiqquma dubbanne malee wanni rabbiin haraam godhe yooni fi osooni fi beektuu daleeyde isiinis daldaluma ibiddaati. Waan rabbiin karaa godhe osooni fi beektuu osooni fi yooni fi lakkiftees daldaluma ibiddaati. Kaatimaa teenyaas rabbi nu haa tolchu. Wa akhiiran xumura irratti, فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا. يا وراق قبدا خدنيا تنرن توارو إرما دونا بيتا، ربي غيزا صدادا ربي قرسيسن الربوسي.